Baay'ee nama gaddisiisa Ruttaa fi Hermeelaan kanumaaf wal lolaa turanii kanumaaf wal jibbaa turanii jechuudha. Tokko osoo tokkoof dhiisee jiraate kun hunduu hin dhufu jechuudha. Har'a garuu isaan lamaaniif hin taane jidduu isaaniitii ba'e jechuudha. Kun akkuma argitanii nageenyi fararra waaqayyoo bakkuma jirtanitti isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota koo akkam jirtu nagaa keessanii galata waaqayyoo nagaa kootii. Video kia like share godha subscribe gochuun na jabeessa warreen haaraa taatanii egaa akkuma argitan hundi keessanuu Abrahaam Ruttaana Hermeellaa jechuudha. Waan isaan irra turan waan isaanitti turan biyyaans waggaa tokko lakkoofsisaniiru jechuudha. Erguma kan waa'ee kana jalqabanii waggaa tokko lakkoofsaniiru jechuudha. Hermeellaan deemtee isaanitti makamte isaaniin durallee waa baay'eetu ture jechuudha. Fiqirin jirti kan biraallee jidduu galtee turte garuu jidduu isaaniitii isaan nageenyan bahanii jiru jechuudha. Garuu Hermeellaan jaalalli akka malee qabee akkuma argitanii Abrahaamin jaalattee hin dhiisu jettee hagaarraa kan waggaa tokko guutuu Ruttaanis deemtee wal lolaa Hermeellaas dhaqxee wal lolaa akkasittiin turan jechuudha. Dhugaa dubbachuuf baay'ee nama gaddisiisa. Ruttaan yeroo maatii ishee biratti deessee illee achitti illee hundaa Hermeellaan illee achitti gaafii dhaqxee yeroo dhaqxullee baqqamaa dhuftee narraa bahe wanta akkasii waa baay'ee godhamaa ture jechuudha. Waa baay'eetu taasifamaa ture. Garuu galata waaqayyoo mucaa ishee illee kun guddatee fiiraa ji'a 8 lakkoofsisee fiiraa galata waaqayyoo haa guddisuuf kanumarraa jechuudha. Garuu dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Biyya keenya keessatti maaltu deemaa jira? Maaltu godhamaa jira? Wanti hin baratamne wanti hin jirre biyya keenya keessatti ta'aa jira jechuudha. Dhaloonni boruu maalirraa barata? Ilmumti har'a inni dhalche kuni boru maalirraa barata? Viidiyoon kun hin badu yoomiyyuu jechuudha. Isaan balleessaniyyuu hin badu. Faca'ee jira waan ta'eef jechuudha. Ilmoon isaanii kuyyoo yoo guddate abbaan koo abbaa akkanaa ture kan jedhu jechuudha. Ijoolletti illee gaafii ta'aa jechuudha. Kanaaf akkuma argitan murteessi tokko filadhu yookaan Ruttaa yookaan Hermeellaa filadhu jedhanii caqacaqaa turan jechuudha. Innis immoo guyyaa 2 guyyaa 3 yaada jechaa ture jechuudha. Garuu itti yaanni isaa dubartii biraa jala qopheeffate jechuudha. Dubartii biraa jala qopheeffate erga dubartii saniin wal beekee boodatti murtee isaa dhufee itti hime jechuudha. Murteen isaa maal ta'e? Ruttaas hin barbaadu Hermeellaas hin barbaadu jechuudha. Isin lamaan keessaniyyuu hin barbaadu. Ruttaa bira yoo ta'e Hermeellaan dhuftee na jeeqxi. Hermeellaa bira yoo ta'e Ruttaan dhuftee na jeeqxi. Kanaafuu nageenya na dhoowwitanii jirtu waan ta'eef ani jireenya mataa kootii filadhee jira jedhe. Kana yoo maatiin isaanii maal jedha? Obboleeyyan isaa Buzee fi Deef wajjin turanii jechuudha. Isaan garuu keessi isaanii Hermeellaa akka filatu barbaadan jechuudha. Garuu inni immoo lamaan isaaniitiyyuu hin barbaadu jennaan isaanillee baay'ee rifatanii jiru jechuudha. Dubbachuuf baay'ee rifatanii maaliif wanta isaaniin eegneetu uumame jechuudha. Kanaaf achuma dhaabbatanii hafanii achumatti giraa gatee deeme jechuudha. Akkuma argitan amma immoo micayyoo takka wajjiniin olii gadi jechaa jira jechuudha. Garuu namni akkanaa jechuudha. Namni akkanaa nama bultiif ta'u miti dhugaa dubbachuuf jechuudha. Kanaaf Ruttaan illee abbuma ilmoo ishii waan ta'eef duras waan sirriitti jaalattuuf irraa hafuu dadhabde irraa cituu dadhabdeeti malee akka gocha isaatii irraa citti ture jechuudha. Amma garuu sirriitti garaa ishee kutattee mucaa ishee guddifachaa jireenya mataa ishee akka jiraattu taate jechuudha. Dhugaa dubbachuuf maaliif biddeena nama quubsu eelee irratti beeku jedhamti Oromoo yoo mammaaku akka sanii jechuudha.
inni ammaani haga har'aa waggaa fi ji'a wayii keessatti mee ilaala dubartii waggaa 2 keessatti dubartii 3 jijjiiruu jechuun hagam dhugaa kun baalagee bilginnaadha jechuudha dhugaa dubbachuuf dhugaa bilginnaadha kun baay'ee tokko nama ajaa'iba gaarottaa fi Hermeellaan baay'ee gaddanii jiru ofittis gaddanii jiru isatti illee gaddanii jiru jechuudha ka ofiifillee garagalanii dhiifama wal gaafatanii walitti araaramanii jiru jechuudha maaliif duras isaan qimii biraa walirraa qabaatan osoo hin taane isumaaf jecha wal lolaa turan isarratti wal ija dagaleetiin wal ilaalaa turan waan ta'eef amma immoo inni jidduu isaaniitii bahee jira ammaan boodaska Rutaan akka garaashii kutattu beekamaadha dubbattes turte jechuudha dheengadda dhiyoo kana amma immoo Hermeellaan kaa akkamitti garaa kutatti hin dhaqxee ammas jeeqxee moo garaashii kutatti maatiin yoo maal jedha dhugaa Efreem dhugaa dubbachuuf yeroo hunda inni Rutaa bira dhaabbatee dhugaa dubbachaa ture dhugaaf falmaa ture jechuudha garuu namni ijoolleen hundi isatti aaraa turan har'a immoo garagalanii maal jedhu isa deeggaraa jiru jechuudha amma immoo isa deeggaraa jiru jechuudha maaliif Hermeellaas dhiisee waan bahee fi dhugaa jedhee wanti kun dhugaa tureedha dhugaa dubbachaa ture jedhanii amma yaadan jechuudha hundumtuu iyyuu dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko nama gaddisiisa namni akkanaa yoomiyyuu bultii ta'a jedhanii yaadu soba jechuudha dhugaa dubbachuufi egaa hunduu rifataniituma dhaabbatanii hafanii ammaan booda yoo maaltu uumamaa wanta uumamu muka walumaan kan ilaallu ta'a egaa lama ta'anii garana garasii kakkadhannaanii inni waan waddadeetti fakkaate miti waan waddadeetti fakkaate garuu akkasii miti dhugaa akkasii miti kabaja ofirraa fixaa jira jechuudha dhugaa namni kabaja ofirraa fixaa jira waan ta'eef namni har'a abbaa ilmoo ta'ee akkanatti dubartii jijjiiruu jechuun ilmoo isaatiif yaaduu dhabuudha jechuudha dhugaa ilmoo isaatiif yaaduu dhabuudha malee inni dhiisee deemeedhaaf isaanumaan ta'an Rutaa soo taate Hermeellaa soo taate jechuudha kan isa caalutti heerumu malee kan isaa gadiitti miti jechuudha dhugaa dubbachuuf egaa dhiira akkanaa isinitti hin qabiniin jedha waaqayyo dhiira akkanaa isinitti hin qabin warri heerumni waaqa keessan kadhadhaa dhugaa dubbachuuf dhiira akkanaa nutti hin qabin jedha warri heerumtanii immoo irsa gaarii argattanii waaqayyo eebbisee kan isiniif kenne immoo galata waaqayyoo jedhaati abbaa manaa keessanuu sirritti qabadhaa bakka sirritti kunuunfadhaa jaalladhaa kabajaa yoo isin jaallattan yoo isin kabajan innillee isin kabaja innillee isin jaallata jechuudha kanaafi waan ofii abbaatu kunuunfata waan ta'eef of eeggadhaan isiniin jedha warreen hin heerumne immoo bakka teekuftaan ilaalladhaa nama isinii ta'u dura adda baafadhaa jechuudha tiseenuun dura kana fakkaata sumarratti nu waaga'u dhugaa baay'ee tokko nama gaddisiisaa jawaadhaa jechuun hin barbaada hundi keessanuu viidiyoo kiyya laayik godhaa warreen haaraa taatan immoo sabskiraayib gochuudhaan na jajjabeessaan isiniin jedha ka viidiyoo biraatiin walitti deebinaa agasitti nagaan tura.